Qoy abboon ajaa'ibe, ati garuu, ati garuu seenaa daladdee bara. Jeneraal namichi miira keessa galee leencatti guuree kee adda deebisiidhaan lubbuuna keessaa baasa. Namni seenaa ajaa'ibaa dalagesi. Wallahi shamarran kiingi bontuu jedhaa siidaa naa dhaabaa kusum billaa utuun daabboo kiyya ergitee caayi. Wallahi seenaa dalagde dhugaa. Saaxiluu keetiif galatu. Saaxiluu keetiif galatu. Isa tuna saaxile malee saaxiluu barbaade. Wallaahi boontu dhugaa rabbi atillee jechuudha daabboo wayi ittiin agarsiifne iyyuu ofumaaf si jaalate leenca siiqmee wallaahi koomentii qotiifan ergaa jechuudha kan Yoo inni qabaate miti kan Gaafa leenca kennamuufi majammaraa irratti gaafa leenca Qoy qoy kennamuufi. Qoy qoy, rabbii yoo sodaatte, abdii abdii rabbii jedhi, dhugaan koo si bira jirti. Guyyaa gaafa mucaa leenca naannu ana dasiidha waa'ee geemii kootii dubbataa irraa ajjala teenye leenci kennamnaanan kanaanan jira, kunoo uffatuma kanaanan jira kunoo jedhe jedhee dasiidhaaf kennamen see malee anaaf kennamen seeyan. Fooloo yoo irraa qabdan hin beeka gaafa sana fooloo yoo irraa qaban kanatu jira gaafa Qoy sana. Habibti awwaasi gaafadha gaafii gaafii obsaa hundi keessanuu. Keessaan keessaan sin dhufee daabboo minaaminii naa ergi hin jenne, inni ka daabboo shamarranii ilaaluu barate. Daabboo nama meeqaan natti ergema? Kan nama meeqaan na bira shamarranii rabbi sina kaasuu leencaattanitti kennitan isin. Kan nama meeqaan na bira. Boontu wallaahi koomentii koo bira jira. Jeneraal follow na godhisiifan ergaa. Instagram eenyu koo telegiraama koo qabaddaa siifan ergaa. Ijoollee Jaartoleen si arrabsu guutuun, jaartoleen si arrabsu guutuun daabboo biraa qaba beektaa? Amma jaartolee yeroo baay'ee inni ol galchee Baay'ee mucaan siin silmiin na arrabsitu ilkaan ittiin jirre jullattiin suni daabboo si naman ittiin ergin hin jiru, nama hundaa ergeeraan san. Jeneraal amma haa naan jedhe. Jeneraal eenyu keenatti mi amman si ergaa. Naa ergi mee laaleen harkaan qabadha. Wallaahi laazim kana ishee ofuu jibbee. Qoy qoy. Suusii si jedhamtu, suusii suusii si jedhamtu daabboo qabdi. Boona welcome. Taphannaate. Wallaahi boontu jechuudha dhugaa koomentii wayi na bira Asirratti hin saaxilin, jira. hin Leenca naa saaxilla kennitaa yoo. daabboo. Garuu assalaamu dhaabbataame, assalaamu alaikum. Mee assalaamaan sin gaafadha. Mee Sirrii welcome. Isin isin maali obboleettii tana sana keessan sa kuini tana maara keessan rabbi sodaadha. Boona na azzabe mucaan sin sin ajjeese na azzabe, akkamiin ta'a gurbaa kana narraa dhowwa. Ammallee isin dhiisne kiyyaasan. Ammallee moo? Ishi akkam godhu, akkama godhu boona. Na Aboo dhiisuu jaroo dide maal? akkam godhu. Eenyu kiyyaa qeeroo jaarsamoo? Namichuma yeroo hunda galgalaan ganama leenca natti kenne kee deebisi, yoon deebifne hin duuta naan jedhaa bara. Ani sabbaa kootiin naqa boonaanoo takka wallaahi laaziman takkuma nama tokkoon ha'a jedhee fi hin beeku silkiidhaan rabbii laa kun qaama koo natti haa fudhatu ani. Mee waan akka nama itti Oromoo nama Aboo aboo asii aboo asii bira jiraate wallaahi fakkeetti si bira jiru maaliin godha ree, si bira jiru maaliin godha? Jeneraal beektaa, jeneraal mucattiin tun baay'ee garaa laafti beektaa? Mucattiin tun baay'ee garaa laafti. Maal garaa laafuun ishee yeroo baay'ee namni becha safuu beeku kun maqaafillee ni yaaddaa, akka namni ennaa hunda bakka isaatti haasa'ullee hedduun ni yaaddaa. Akkasuma kanaaf jettee isaaf dhiphachuu jirti. Garuu anaa kiyyatti namni gowwaadhaaf gowwaan beektaa furrii guddataa, tafa furdataa, koomee furdataa si haa galuudha. Dhagee dhageeffadhu, dhugaa rabbi sitti hima, atiini yeroo baay'ee ija isaa keessa jirta. Akkami ija isaa keessa jirta si fakkaata? Wanti ati uffattu ija isaa keessa jira, wanti ati mata uffattu ija isaa keessa jira, wanti ati gara lukaatti uffattu mataa isaa keessa jira yeroo hunda. Amma yeroo maal haasoo jirta? Maal haasoo jirta? Ija isaa Boona keessa maal boona haasoo jirta? Kaleessa leenci mana koo seenee jennaan balaan natti bu'ee akkamitti leenca argatti jedhee dhaqee namichaan jaartii kee narraa dhugu jedhee. Kanarratti ka'e kaleessa leenca lama namni naa Maali bira yeroo maal haasoo Wallahi jira? rabbi Ija keessa duniyaa keessa jira kana keessa jira. Yaa Waya. Rabbi yaa amma dhaga'i, nama kaleessa leenca naanne rabbiin duniyaa fi akiraa isaa milkeessu wallaahi laazim. Maali kalee mana mubaarak keessattuu argattee jirta, maal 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 haasoo Asittis jirta? argadhee, asittis argadhee bar rabbiin immoo keessa koo ilaalee nama fide. Du'aa'ii qabda, du'aa'ii rabbi si kenne bakka nama hedduu si jaalata addunyaa kana keessa just maal haasoo jiran? Malsiin deebisin nama kamiif yoo ta'e malsiin deebisin zim jedhe zimmitaadhaan mo'adhu, nama kamiyyuu zimmitaadhaan mo'atte namni kamillee jechaadha. Yaani namicha sana mataa banama malee ati mataan banamtu. Yoo zim jette Ishi bakka gaafa akka nama leenca tuffate. naanne follow irraa qabaan abdii muktaar follow irraa qaba. Nin beeka sana bara, nin beeka bara. Malsiin deebisin Ishi nama kamiif. deebi'ee dhufee anaa taa'aa jiru akkanatti an waa'ee geemii kootii namni narratti qabannaa yeroo Oromoo farasti taphate akkana ta'e dhiyaas irratti an iskirbii bicaa wayii taa'ee uffadhu leenca haadhaaf ilmoo jedhee leenca isa tokko jedhee isa 10,000 jedhee arge maal jennaan waan ta'e wayitiin bakka akkasumatti mataas jabeessuufanii abshirnaan jedhe. An mucaa kana hin beeku, quxurii isaan qabu gaafa sana Rabbiin ilaa harka koo kanatti qabu hin beekuun, biyya isaan beeku, Oromiyaa natti mate, ganda isaallee hin beeku. Ani yeroo haasa'u immoo sagaleen isaa ijoollee Jimmaa natti fakkaata. Dammoo waan tokko gidduu keenya hin jiru. Hadha kana hunda deebisi jedhe. Level 26 na bira dhufee haga 32 anuma taphachiise. Sana keessaa leenca sadii qofa namaa kenne, waan leenca sadii qofa. Level 26 haga 32 achii ka'ee 4 miliyoona sitti baase, deebisi. Yoo kana hin deebifne hin duuta. Yoo kana hin deebifne namni tokko akka gift siin kennine hin godha. Namni si ajjeesa jedhe kun nama ajjeesu, nama zimmi jedhee nama ajjeesa sana haa ta'u iyyuu. No, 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 no. Habibi, waan inni dogoggore dhageeffadhaan isin hima, laala, dhageeffadha. Mucayyoo jaalateemi. Giftiin bitachuu irra osoo jaalate gaafatee, "Habibti, ati jaaladheera, natti heerumtaa." Osoo Ammas jedhee immoo gaafatee hanga giftiin asirra kennuuf tikeettii muratee biyya san dhaqee hin danda'u ture. Namni kun giftii as balleessu sani. Jeneraal kiyya. Jeneraal. Jeneraal. Wayye. Maal beektaa qeerroon? Jeneraal, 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 amala natti addaa jira wallahi. Anaatu tu deemeeti si fuudhaa bakka bakka anaatu Ameerikaa fidaa deemee bakka si waayee naan jedhe. Deebii fuudhi. Bakka bannaati. bakka bakka. Deebii fuudhi. Jeneraal, wallahi yoo Saaftii isii gaafii jaalala akka taasiftu hin qabu, si waraabaa mucaan si waraabaa. Bakka Queen kiyya, queen, I have your number. Anaa silkii kennii qaba. Anaatu bakka si fuudhee nam hada sitti haasa'u beesan booda maal fidamee? Haara sanin ta'e malee warra salamaan. Isaanitti haasa'e. Waan block irraa baasee, Rabbii jedhaan irraa dhowwaanii, block irraa baasee, dhiisin irraa dhaabbatu. Maali biraa kana baasta dabamsiisii boo addunyaa kana keessa? Ishi koyi amma dhaga'i, natuma si wajjin taphannaani giiftaroon keessa dhiisanii deemanii masiyaan jennaani achuma ergi leenca irratti darbachuuf gaanni ergi jedhi. Leenca oo darbatte sabbaateeti Kanaadaa moo Ameerikaa toobse obboleessi qabii taa'e wallaahi indee jarri. General, general, obboleettii jedhamee nurraa dhorki kan nama yoo hay nama rakkisu jira, please irraa dhorki gaasaati itti gaafatama tiktaakii sii balsa boona hay ambassaa koona ante bannaate hay. Dursee assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Jamsi Walloo jirta, habibi? Baga jiraattan. Itti aansuudhaan wannan jechuu qabu, namni tokko yoggaa jaalate namuu hin jaalata. Namuu nama jaalata. Jaalate turis ani gamtaan argee beekuuf baddu. Sinii gala. Jaalala nuyi daabii waliin hin jenne egaa. Mee hafitu dhaabadu kun hafitu hafitu nama fixisee. Waa'ee jaalalaa keessaa baasaa kannaan gifti naan obboleessa jechuun yoom dhaloota qofaadhaan jiru anas irratti yeroo hunda my big brother, my elephant jedhaan malee abbaa manaa kuusaa jiru dhageesse. Nan carrafadhaa ture. Yeroo gifti si jaalatu sana ifa baasee, ani dhugaa Rabbii kanamaaf si jaalla je'ee si janaajjana itti jiraate gaarii ture immoo. Gifti si jaalatee garagalee immoo Guyyuu deemuun siin jenna ba. Naa kaffaliin waan ta'uu miti, kanaafuu ani abaaboo lamaan si kenne. Jaalala jechuun waan gadheedha. Warri dhiiraas warri dubaraas murteessina. Akka walitti araarsitan barbaada. Amma jarri kun akka tokko ta'an jaallatee sila jiruuf wanta hin taane hin jedhidha. Achi sitti araarama. Hanga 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 yoomii araarsiina isa warri koo deengada araarsiine ammallee wal Dhaqi dabali. jaartii isaa ati si yennaa tooti butuun jaartiin isaa Ani ijoollee maal haasa'u jira? Manguddoo manguddoo guutuu ta'inee araarsiinee, deengada mana mubaarikitti araarsiinee, mana birootti illee wal araaramanii ammallee araarsa maali araarsi maali Araarri hoo. isaanii hin danda'amu. Araarri isaanii hin danda'amu. Ijoo namichi kana natti Abboo qaba. dhaggeeffadha. Kana natti qaba. Isinii hima. Obbolaatti Obsi, iyyuu obsi, bakka maqaa obsi, walii akka obsi, dhoofnu obsi. tokkollee dhiisaa. Israa'elii fi Palestaanii ta'anii jiru isaan lamaan bakka Israa'elii fi Ee, amma dubbiin bakka araaraan jirtu, dhageeffadha. Dhageeffadha. Araaramni Ila finnee fixannee na dhiisuu dide. Kaleessa nama dhufee leenca naa kennina Obsi, ammachaa obsi. jira. Bas dhimma raataa jira. Queen obsi, queen obsi, queen, queen obsi, obsi. Maal abbaa